Ay, isiyoon dhungattu. Daddy. Akkam? Isiyoon dhungattu caaltu. Nagayaa nagaami jirra. Alhamdulillah. Baga nagaan dhuftan. Hi. Baga nagaan. Mami. Kottaa seenaa bakka. Seenaa seenaa seenaa. Mana keessa wal dhungattanii seenaa. Maashaallah maashaallah. Ashamaa harka fuune egaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya akkuma argitan kun ogallaal ilaal Muktaar Gaqqabeqa. Har'a guyyaan guyyaa gammachuuti. Waan yaadne hundaa'u manguddoonis haa galatoomtu waa hunda nu dura fixanii akkasitti maashaallah walitti araarsanii jiranii. Bunallee godhuu hin beeku gaa garuu maal goonaree saayibboota dhalaa fi minaamina hin qabnu. Bakka ani jiraame jaartii qaba jaartii dhalaallee nu biran dhuftu waan ta'eef ifumaa waan hunduu godhachaa turre akkasii gaammas kun buna godhu jirra. Gisee caaltuun dhuftees isinii waraabnaa akka ajaa'ibaatti. Gammachuu ajaa'ibaatti akka nu dhagaame gaa wallaahi billaa gammachuu ajaa'ibaan na dhagaame duraan hedduu na laffaasisu kaanii manguddoo yaamee minaamin nama hedduu bira hunda dhaqeetiin cinqamuu kee haa galatooma obboleessi Muktaarii fi akkasuma abbaa manguddichi biyyaatis alla bunni gubate dura oduun haasawaa oduu bareedu. Akkasii walitti araaramanii jiranii dubbiin dhumattee jirti amma gaabuna qopheessineetti caaltuun cufuu jirti waan ta'eef gammachuu asitti deemnaa Muktaar ofiisa qofa dubbatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtu isinin jecha hordoftoota kabajamtoota keenya. Kunoo har'a waan haaraawaan isinii dhufnee jira wanni haaromni. Jaartii kiyya buna dhaabee galchaa jariidduu dhaabe naan jedhe malee buna dhaabuu fena. Awoo, Isin buna galtee dhaab- nu haa dhaabdu silaa isin galtee dhaabdee bareeda. Amma as ga'u kaanii. Isin keessummaadha waan ta'eef haaboo maala kan ta'a. Alhamdulillah walitti araaramuu keessan. Dhalaan keessumaa jennaan borumtaa yoo qololaattee hin keessumaa Amma jettan. ifumaan jenna. Akkasii kunoo buna natu irra kaa'u beekama. Ara gubdee haa bunoo. Hai gubdee rabbi Muktaar. Akkasii hordoftootaaf kabajamtoota keenya kunoo bunni magaalaatti bareeda. Hingaa. Ara ganaadha. Gurraachamuu qaba. Waa xiqqoo ofitti. Ol qabi amma bakka hingaa ol qabi. Ol qabi natti homaan ta'u gubatu gubatullee maal ta'u jala. Maaltu si dhagahame garuu ati? Bakka bareeda gammachuu yoo bakka amma. Maal si mura? Waan si muranis booda si gaafadha dhiis. Waa takka wanni natti muran tokko hin jiru. Waa muranii jira. Wanni natti muran tokko hin jiru amma dhufaa jirti isin as ga'u kaatee mannaaraa jirti. Deemtee fidda qaama. Ni dhufti bajaajii tokko hin qabu. Bajaajiin ni jira bajaajii argina. Ni dhufti. Gisuma isin dhuftoo barbaachisaa. Sapiraayisii goona waan ta'eef ittiin dhaynu. Sapiraayisii jechuun sapiraayisii amma isin oolu qayya. Jira. Kana wayya. Kana wayya. Sapiraayisii amma isin oolu dhufti ni taati. Manni gisee isin baatu. Akkuma argitanitti mana kana hunda ammaan tana shaa goone uummanni kanuma hin jiru jechuudha duraanis. Kunis gama isaa nu kanas kun akkuma argitan. Isin mana dura yoo baatu manni akka birooti amma yoo seentu isin sapiraayisii taati yoo waan tokko tokko keekii minaamina hin boone bunuma dhaabnee fi muuza minaamina. Duraan sapiraayisii guddaa godhu kaane garuu kunuu wacii guddaa fixe waan ta'eef hangana irratti ni gaha kana bira kuchifnus xiqqishoo ol utaalanii utaalanii caban jaanii. Amma giseen kiramti illee inshallah sapiraayisii guddaa birraan achaa bahu. Waliin goona. Gisee goona akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya. Hubatee haa bunni. Hingaa baqa. Buna balleessitee haa oomu. Ati kanaan hin beektu amma sittuma buna. Kookaa mee kai dhaabbatu nyaatoo gattaa'e. Kenna hoo buna gubdee bare. Allahu akbar. Garuu ni beektaa sun. Ayi hayi. Bakka. Buna gubee balleessa. Wayi maaluma dhabe jeelaal namni qabu jaarti. Osoo qabnu kana biraa rakkatti jirra addunyaa tana. Akkasuma yaa ogeeyyii takka. Akkasuma yaa. Ati kai waan kana gammaddas. Mabruk mabruk kenna muktaari. Har'a mushurraa. Walitti finna inshallah. Har'a mushurraadhaan. Har'a mushurraadha muktaari illee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota. Qalbi kaa aarutti hin jiru arbunas kasamarra. Diimata kana caalan ta'uu. Wallaahi sab irra hin jiru baay'ee. Kana caalan gubata kaa yoo bunni diimumatti bareeda. Bunni gahee laala laalame. Qoy qoy hin geenye. Kun akkana aaruu qabaadha. Isaa aaruu jiru kun akkana godhuu qabda laalammaa. Eekaa. Laala. Allah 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 Allah. Laala laala laala. Maasha Allah. Akkana caaltuun dhufu jirti bakka acha hin jenna. Akee akkasii kun daawwattoota keenya egaa nama Oye, buna eenyu akkana godhe kana? Eenyutu akkana gubee? Anaa fi Muktaartu godhe egaa. Ni Andi bade. maali nama waamtanii as gibbii keessa jira? Gibbii keessa nuti nama yaamuu ni qaanfanna. Akkoo bunni gubatee jira kaa xiqqoo ishee. Ijoolleen jaartii qabdan jettanii nu dheessitani. Andi jaartillee qabatamee boota rakkootti namni nama qarqaramaa rakkoo qaba. Kanaafuu dhiifama amma nu godhi. Garuu- Akkasii kabajamtoota keenya gaa kunoo obboleettii teenya takkaas arginee jirra waan ta'eef manni gaa manni mana gammachuu waan ta'eef namni takkuma takkaan dhufee mana kana guutuu ta'a kophaa duraanuu guyyaan nu jala bu'ee kana daran surprise godhu kaane garuu gaa guyyaan isiin isaarra galti waan ta'eef jarjarumaan wooma dandeenyu goone kun obboleettiin teenyas buna nu godhu jirti akkasi gaa inshaallah. Bultisa banime. Bultoota maal? Muuziqaa feetaa? Akkasii cha'uu Caaltuun dhuftee jirti. Caaltuutti isin dabarsinaa mee maaltu si dhaga'ameeti waa'ee Caaltuu jirtu? Waa'ee Caaltuu immoo baay'ee wallaahi baay'ee waan das nama jedhu waan garaa namatti tolu. Akkasii baga nagaan nu dhufte jennaan aboo. Duraan Muktaaritti aartee Ee baay'ee aarree turre maashaallah maashaallah jedha. Mee baga Rabbiin garaa laaffisee jaraa lachuu walitti deebisee isiniin jedha ishee kanuma. Akkasii galatoomeetis. Galatoomaa. Atis ol si baafna amma booda. Hin ta'u? Inshaallah aaranii ta'a. Magaalaa teenya tana seentu. Aaranii ta'a. Bakka akkasii bareedduu tanallaa warri beekan. Ayyee. Nu dubbisaadha lafa jirti waan ta'eef. Inshaallah. Maqaa kee hin balleessu sii godhetti sumaa godhe. Booda yoo addaa akka maqaan hin balleessu. Yoo addaa isuma jenna amma nuti. Ande lamna ni akka ofii dhaabne ayyoo amma bicha. Akkam isumaan namni yoo godhe balleesse. Bakka. Ifiif dantaatee mana hin jirra kaasila mana jiraatte si yaamne. Ande aara. Akkasii daawwattoota keenya kun nama buna nu godhus harkannee jirra. Egaa manni mana gammachuu waan ta'eef namni tokkuma tokkumaan dhufa. Akkasii nu faana tura isin nama Caalchuun dhufaa jirti waan ta'eef gama Caaltuu deemnee isin waraabna. Nu faana tura gammachuu waliin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Muktaarri isa haa qoy haa dhufani. Keessummaan haa dhufani yoo. Dhumaan ta'a. Isiin baadiyyaa dhufte. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa Caaltuunis dhuftee jirti waan ta'eef sheekha egaa tottolfadhu. Tottolfadhu gaa bakka amma amma shurraadha. Shurraa xiqqaa tokko waan taateef akkasii Caaltuun dhuftee jirti. Yalla gabbi. Salaamu alaikum. Akkam? Nagaa? Nagaa? Maali? Isiyoon dhungattu. Isiyoon dhungattu Caaltu. Nagaa haa? Nagaami? Jirra. Alhamdulillah. Baga nagaan dhuftan. Hi. Mami. Kottaa seenaa bakka. Seenaa seenaa seenaa. Mana keessa wal dhungattanii seenaa. Maashaallah maashaallah. Kunoo gaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kun akkuma argitan mana isaa jennee jira. Seenaa seenaa mushurraa mushurroota seenaa. Seenaa Caaltuu welcome welcome your home. Welcome your home. Manni ni jijjiiramu. Illa manni sanuma. Manni sanuma. Manni Baga keetu. nagaa dhufte Caaltiyyee baga nagaa dhufte seen nagaa fayyaadha jirta. Taa'i kottu ayisun. Hirrifatini. Baga nagaan dhuftan. Jadi, Eh? mana ni jijjiirtan? Surprise ka! Hai! Waa hundi jijjiiramee jaalalti haaraya jireenya haarayaan ni jammiraallan jettan gaafaan hundaan. Yucheen garwashweenya. Ani nama ne. Manni kee. Wanni namaa mana kee keessaa maal gooti? Keetuma taanaan mana kee. Hin jijjiirtan jedhee. Maamila. Hin jijjiiramne. Manni hin jijjiiramne. Hin jijjiiramne isuma gaafattaa amma gaa hundaafuu baga mana keessanitti deebitanii kunoo maasha Allah maasha Allah mami how are you? Salaam alaikum jin. Salaam alaikum jin. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya. Sheekh keessummeessa ammatti. Keessummattiin ati isaa dhiifama viidiyoo waraabuu ni hayyamtaa? Viidiyoo waraabuu ni hayyamtaa yoo hin taane irraa yoo wanta goona. Normaliidhaami rakkoo hin qabu bakka hayyee. Akkasii keessummaan tunis wajjin dhuftee obboleettii biyya isiitii. Hundaafuu baga nagaan dhuftanii amma buna dhugnee egaa walitti deebinaa hafuura fudhadhaa isiniin jenna. Chau. Awwaan kana qabadhu deemna. Sheekh ati asuma jirtaa wayi warra keessummaa seettee. Yoo isa jalaan nyaati booda nyaata. Nyaata koo Ay, Ayyaadan badaa of miliqeen an of barbaada akkam baane seenee rakkoo mala dhabe kan keef akkam baane seenee rakkoo mala dhabe kan keef kan koo. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Angoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun garaan jaalatee gowwaa hin fayyisu soosobu garaan jaalatee gowwaa hin fayyisu soosobu. Natti ilaaliin jaalalateeti waan amiitee har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee fuula mana koo takkaan cufamnee si eegotee. Natti ilaaliin jaalalateeti waan amiitee har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee fuula mana koo takkaan cufamnee si eegotee. Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen an of barbaada akkam baane seenee rakkoo mala dhabe kan keef kan koo akkam baane seenee rakkoo mala dhabe kan keef kan koo. Mee maaluma siif godha maaf yaadaan gaaditee na hiraarsita. Mee maaluma siif godha maaf yaadaan gaaditee na hiraarsita. Yaadaaf yaaddoo kee kanatu ruuhii xiyyatti ulfaatee harkoota jaalala kee akkan taane tafeete harkoota jaalala kee akkan taane tafeete. Natti ilaaliin jaalalateeti waan amiitee har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee fuula mana koo takkaan cufamnee si eegotee. Natti ilaaliin jaalalateeti waan amiitee har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee. Ashama harka fuune gaafa uffataa jennee waa hunda nyaanne booda waan takka takka gaafuma argitan. Namni hedduu as erkamaa keessummaanis as jirti kunoo hundi isaaniitu as jiranii anillee kunoo kaameraa duwwaanii sagalee qofaan isin bira jira waan ta'eef qaamaan isin bira jiraachuu jaaladha isiniin jaaladha wallaahi hordoftoota kiyya bakka an arguu baattanis ani isin arguu jira waan ta'eef akkasii Muktaar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota kiyya akkam nagaa faayee akka duraatti dubartiin irraa gara hin qaanii waan ta'eef. Gammadee jira silaa harka sangaa qabu beekta. Ganuma ciibsee isin gorraa ammaaf kun waan har'aaf kanuma isinii qaqqalee keessummoonni asitti argamtanillee dhiifama nurraa ta'a. Uf duraaf immoo qaruun hin hafu isinii fi warra as jirullee akkasuma warra isii ni beektan hawwii jedhamti. Goddanyaa caaltuti. Ana duubatti viidiyoo hedduu gadhiisaa turani. Amma waan takka dhiifamaa wajjin keessummaan ta'a gizee dhuftee egaa akka aadaa Arsiitti keessummaan gizee nama dhuftee dhiiga buusuun dirqama waan ta'eef adaba sangaa adaba Sitti qalla sitti marra jenna. Jaanii dhiifama gaafadhaa. Amma jarjaraan nu dhuftan waan ta'eef nu afattanii laftinis kan jirru magaalaadha. Jechuun qaluun nafu. Ammaaf garuu ammaaf hin qalle. Adamni illee homaa fayyadu. Adamu kana nu geessin beektan. Biyya keenya dhabaa. Dhiifama bakka keessumaan akkana hin jiini. Hundaafuu Rakkoon qabu. dhiifama. Dhiifama. Hordoftoonni keenyallee dhiifama. Maamichi illee dhiifama. Jaartiin haati maamillee dhiifama. Bakka ani gammadee jira amma baay'inaa haasa'u nama biroo haasofsiiftan. Egaa hawwii karaa keetiin deebi'a. Mee waan si dhaga'ame gammachuu fuulli keetu siifee jira irraatti waan ga'ame. Qoy irraa gammadde dhalaan edaa walii gammaddi yoo. Akkamitti hin gammanne maashaallah baga rabbi nagaan si deebise jedhanii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya fayyaa jirtanii nagaa. Gammachuu guddaan nutti dhagahame akkuma isinitti dhagahametti. Kinoo har'a abbaa ilmaa abbaa haadha manaa jedhanii nama sadii nu bira argamanii jiranii nu cina argamanii jiranii. Akkasitti baay'ee galatoomaa isinin jenna. Nullee kana kinoo surprise godhaniitiin eeganii. Kana hundaayyuu manni qayyaramee isaanis qayyaramanii daarii addisii goonitti eessisnee. Akkasii. Akkasii galatoomii amma gaa karaa haadha manaa deebina. Haati manaa waan itti dhagahame takka takka gaa haa nutti himtu. Imaamiidhaas gaafii keenya sirraa nafu abadan si gaafachuun keenya maami atis na dhagaye Amiira wannummaan takka gaafii hunda takka takka nu deebistaayee hayyee silkii irraa fuudhe. Okay hayyee adde kabajamtuu caatuu ishi kannaaf waan isi kannaaf Kanatti kennu. kannaaf. Biyyatti kenna. Hayyee waan si dhagahame irraa gaa jijjiirama waan kanaatis mana kana waan galterraa illee hangam takka si dhagahame nuuf himta takka takka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenyaa akkam jirtan nagaa keessanii fayyaa nagaa kooti alhamdulillah galata rabbii. Isinillee baga jiraattanii kinu akkuma argitan gammachuu mana keenyatti deebinee jirra alhamdulillah isinillee galatooma isinin jenna. Isinillee baga jiraattanii kinu har'a baadiyyaarraa deemnee gisee dhufnu mannillee nutti jijjiirame garuu ammaas hin amannee garuu gana adda qoranne illee kaameraa keessaa baanee. Na akkasii hordoftoota kabajamtoota keenyaa du'aa nu godha du'aan teessanillee warri nu gootanillee galatooma ammas nu godha isinin jenna. Bye bye. Okay, galatoomii gammachuu si dhagahamte gaa booda ibsatte silaa'u gizee gammade namni gammachuu akka itti ibsatu hin beeku waan ta'eef sirra laallu. Atis gaamee waan si kakaasee Muktaar reefu sin gaafanne waan si kakaasee waan kana si yaachise. Yoo ani dura waan biroo yaade. Waan sanii danda'uun waan isillee gammaddu tokko jedhee walumaan mari'annee waan kana isinillee kana jettanii kanarratti wanni na gootanii manuma isii tolchuuf duraalee manni keenya akkana jiru manni illee beeka. Bakka wanni isii achitti hambisee illee sababuma kanaati. Yaani mana baatetti akkan gahe. Fiddee dhufte jechuudha. Araarri kun akka Dhumeen. amante akka isin maanu Waa godhuu qabaa kan jettu si waa dhaga'a. kan jedhu dhiisee dhufe asumaan waa mana akkuma argitan Okay, biyyoo durallee waraabnee fi jira. Sababa kanaati sababni mana tolfatudha. Ammaan booda ciqicicii tokko malee dalagaa keenya deebinee diraamaa jettanii maali jettanii Amma diraama deebinaa kadhaa. diraamaa deebinaa akkas hordoftoota kabajamtoota keenya isinillee dhiifama jennee jirra. Kanuma isin jedha. Yeroo biroo viidiyoo birootti irratti waan tokko tokko isin ibsinu jira. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni asitti argamtan hundi keessanuu warra keessumallee warra akkasumatti waan kana sagantaa kana keessatti daawwattoonni illee hundi keessanuu galatoomaa isin jedha. Afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Thank you. Thank you very much. አመሰግናለሁ። Look the mother. Aywa. Look the haadha laal intala fuudhi akka astaghfirullah akkas hin jenne an keessa hin jiru. Shukran. Afaan Ingiliffaan Shukran. afaan beekaa waan ta'eef an dubbadhe. Akkasii nagaatti isiniin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Of milikeen anuuf barbaada akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan sifa.